Okay, welcome ndu haysanu baganaga walida chane kuni marsati antu khani wa marketati so market structure ala turre yo khaw market structure garate klasi tanyatati antu wannota gar line ratira ala turre san aka garate candlestick ratti laleju so baganaga walida chane garate klasi tanyata dabarate why market structure turte marketni kharam deema kharasadi lalle turre so marketni kharasadi deema jenne lalle turre tokkofa marketni garate ol deema jenne yookaan up train jennaan jenne ogaa marketni karaa takka gad deema jenne down train jennaan ogaa karaa kaan labbagala deema jenne yookaan sideway ogaa jennuun amma line irratti ogaa barattu akka gartee marketa taa'uu irratti baratta. So amma live market irra dhufna jechuudha. Candlestickiin data yookaan information agartee marketaa san qabatee dhaabbata. Hedduu complicated sittis ni ta'a. Guyyuma tokko irratti illee gartee ni hubadha jettee yoo garteef dura qaqqabdee hin hubattu. Garuu repeat taateeti viidiyoo irra deebitee ilaaltee nutillee guyyaa biraa irra deebinee akkasitti hubattee jechuudha. So amma gaa karaa sadi ilaallee turre marketa gartee up trainii fi down train akkasuma gartee sideway ilaallee turre. Amma wannoota gartee line irratti ilaalle sani asii irratti gaamma chart irratti apply goone. So marketni karam deema jennee karaa sadi deema jennee tokkoffaa marketni up train jennee tokkoffaa marketni up train jennee kan marketni gartee ol deemurraa eegalamma kan gartee marketni up train tokkoffaa osoo kanan laallee PDFin isinii erga kani PDF takkallee isiniif hin kaajeetiin agartee PDF forex sanii fi kan gartee wannoota irratti trade goonu kana yookaan irratti barannu kana si barbaachisu jira platformii tokkoffaa trading view dha lammaffaa gartee ammaaf trading view ma download godhatu qabda telefoona yoo fayyadamtu taate yoo laptopii fayyadamtu taate immoo chrome keetira dhayxeeti trading view search goota hojii manaa arraa kaafnee hojii manaa qabna jechuudha. Wannoota gartee ani isin barsiisu kana apply gooteeti chaartii teetirratti ergita. Apply gooteeti chaartii teetirratti ergita. Tokkoffaa bakki ati hojii manaa irratti dalaydu trading view jedhama. Trading view jedhama. Trading viewin wanni itti fayyadamnuuf chaartii irratti view godhu wannoota garaagaraa. So trading viewin yoo laptopii fayyadamte chrome keetirra internet browser keetirra yookaan yoo fedhe firefox ta'a yoo fedhe brave ta'a any browser haa ta'u dhayxeeti search goota trading viewin siif dhufu hadura gartee nambara tokkoo fi akka torbaa qabu loogoo gartee background isaa gurraacha hedduu pop up ta'a ifirraa laal. Inni trading view jennu livestock index future forex and the bitcoin and chart yes garsiisa soosani click goote. Hoggaa click goote I think akkana siin fidu akkana sii dhufu hoggaa dura click goote. So hoggaa akkana sii fide bakka gartee gama gubbaa kan product bakka jedhu jira. So bakka product jedhu jira. Product sangattu ita. Abdurazak Bay Devi. Yo screen isin mul'an. Warroonni screen isin mul'anne bahaa deebi'a.
So gasan boda akkana sii dhufti. Product hoggaa jettee gartee wannoota kanaa sii dhufa. I think akkana sii dhufa. Akkana sii dhufa. Egaa kana booda maawusii kee telefoonaatiin isin garsiisa. Amma kan laaptooppii dura laalla. So maawusii kee karaa gartee laaptooppii kee karaa harka bitaa kilik goota. Ichi booda wannoota biraa dhiifteetuma bakkuma seetingii kana dhufta. So kaandalli kee backgroundiin kan duraa kan simple jiru kuni kaandala. Kalaara kaandalistikiiti. Yoo feete gamni gartee bitaa gamni gamanni kuni isa maarketa ol deemuuti. Gamni asaanu kuni isa maarketa gad deemuuti. Yoo kalaara biraa barbaadde isuma boksuma san keessa akkana kilik gootee jijjiiratu feeta. Amma ani kalaaruma kanarratti hin dhiifadha. Amma gaa backgroundiin kiyya laayinoota garaagaraa na agarsiisa. Isaan kanaan itirraa remove godhuu barbaade. Isaan dhufa laal tokko lama sadii afuraffarra jira. Bakka ka qalama qaba inni nu canvas bakka jiru kana canvas bakka jiru kanaan kilik godha. Ichi booda backgroundiin background kan jiru black irra jira. Grid line jiru kanaasi gurraacharraan kaadha jechuudha. Gurraacharraan kaadha. Kan itti aanus akkasumattiin background gurraacharra kaayetiin 100% godha. So achi booda kilik godha. So wannoonni gartee laayinoonni garaagaraa irraa remove ta'e jechuudha. So amma gaa hojii manaa qabdan egaa pilaatfoomii irratti hojjetan gartan wannoota gartee laayina irratti ilaalaa dhufne sani amma gaa dhufne asirra ilaala. Tokkoffaa kan app training ilaalaa jennee so maarketni haram deema. Tokkoffaa market structure akka biginatti market structure irraa eegallee maarketni hara sadii deeme jennee tokkoffaa gartee down train, lammaffaa up train, sadaffaa gartee maarketni sideway deemaa jenna. Kana jechuun takka gad deemuu lamada gartee ol deemu sadaffaa gartee labbagala deemu maaliif piraayisni gartee wanni ati bittee gurgurtu kun guyyaa tokko piraayisni kun increase ta'a yookaan ol deema guyyaa tokko gad deema guyyaa kaan ammoo jiddugala deema jechuudha. So amma gaa wannoota laayina irratti ilaalaa dhufne sani asirratti apply goone. Kani dura kani maarketa app training deemuu laallaa. Amma gaa maal jennee maarketni gama jalaatiin maal qabna jennee sappoortii qabna jenne. As maal qabna amma sappoortii qabna. Asiin hanga maarketni asii olitti hin kutin maal qabna jennee resistan qabna jenne. So gubbaa kanaan maal qabna resistanii fi sappoortii qabna. So resistanii fi sappoortii qabna. Amma gaa identify goona high and low jechuudha. Hanga maarketni jidduu kana jirutti asiin support asiin resistan jechuudha. So area sappoortii kanaan maal qabna? Maarketni isarraa eegala amma gaarii sappoortii jalaan geessa akka gartee high fi low isinii agarsiisutti. Asiin maal qabna? Maarketni so maal qabna? Dhiifama. Low qabna maarketni low irraa haa jennee. I don't know Google meeting and opening one naman po hindi.
So swim gamni jalaa maal jenne lawi jenne kan itti aanu hoo maal qabna haayi qabna. Amma gaa asiin maali jenne gamni jalaa kuni sappoortii jenne gamni gubbaa hoo resistan jenne hanga maarkanni gartee swim haayi keetii fi lawii kee bira hin kutin akkasuma gartee resistanii fi sappoortii bira hin kutin. So maarkanni maal si godha yookaan dheengadda akka gartee mana sadaffaa tokko jennee ilaallee turre hanga ati mana sadaffaa san mana tokkoffaa keessa ruuma tokkoffaa san keessa bira jirtutti asiin ruuma tokkoffaadha yookaan gubbaan kuni qorqorroo asiin jala kuni sappoort resistan hanga ati bakka kanaa hin deemne tokkaa maarkanni bakka kanaa deeme resistan sappoortii jijjiirama jechuudha. So maarkanni maal godhaa? So amma maal qabdaa asiin haayala'uu qabda. Amma resistan maal si taare resistan sappoortii deebi'a. Maaliif bakki duraan gartee si gubbaa jiru duraan asiitu hoggaa gartee maarkanni as bakka kana biran kutinitti asii fi giddu jira. Amma bakki duraan resistan kan gubbaa qabee dhaabbatu sappoortii jijjiirame jechuudha. So low high low maal qabda maasiis break of structure qabdi. Break of structure qabda. Maaliif maarkanni direction jijjiiree bakka gartee duraan resistant ture sanii si jijjiire. So maal si kannema haya si kanne yookaan area gartee duraan jiru san bira ol kuteeti duraan piraayisa dheengadda gaa piraayisa kaannee turre akkami kaannee 40 50 60 jennee amma gaa as piraayisaa jira fakkeenyaaf kaaraansiin kun yookaan indeeksiin kun bakki kuni isa godaanaadha wanni low jenneen isa irratti kaadha jechuudha. Fakkeenyaaf kuni 22 fi 197 inni immoo haayi jenneen kun meeqa 22 fi 379 haayi low jenneen kun 22 fi 292 so kun jidduudha jiddugala kun ammoo irra olaanaadha jechuudha. Kun 22 fi 450 jechuudha. So maarkanni haala kanaani low irraa haayi dhaqee low ta'eeti haayi ta'ee haaya low si godhee haayi si godha akkasumas support resistant kee jijjiiramaa deemaa jechuudha. So irra deebinaa. Fakkeenyaaf amma support and resistant gaa hoggaa maarkanni direction jijjiiraa deemutti ni jijjiira jenne amma gaa asiin maal qabna swim low qabna asiin swim high qabna asiin maal qabna high low qabna asiin amma maal qabna break of structure qabna yookaan break of structure jecha gabaabaan maal jennaan jennee BOS jennaan akkana jechuun BOS jennaan jenna. BOS jechuun break of structure da bakka bu'a. Warroonni gariin gartee change of character ni jennini. Change of character ni gartee definition yookaan hiikaan isaa garaagarummaa jira. Kuni amma marketa continuously waan ta'eef booda gartee garaagarummaa isaa isin ibsaan deema. So amma gaa wannoota kana barreeffataa deemi akka hojii mana qabna waan ta'eef wanni kun ammaasii waan si barbaachisu kan fuula duraafillee asiin swim low high low maal qabdaree amma maarkenni maal sii kanna high deebee maasoo high low deebee high karaa kaaninoo maal qabda BOS jechuudha.
yookaan break of structure qabda jechuudha. So deebi'ee uummaasi maal si kana break of structure si kana. Break of structure jechuun bakka gartee maarkanni duraan jiru san bira ol kutuudha. So isarraa kaanee low, high, high, high low, high high, high low, high high, BOS yookaan break of structure yookaan change of character kan jennuun maarkanni siistama kanaan deemee joggaa gartee app training. Keenyaaf asillee fudhadhu low, high, isin maal qabda high low, high high jechuudha. Asiin hooma maal qabda BOS jennaan. Laayina isa gartee maarkanni BOS maaliif jennee duraan maarkanni isa ture as ture. Maarkanni haaraan dhufee maal godhare bira ol kutee jechuudha. So break of structure jechuun structure old structure yookaan maarketa piraayisa guyyaa dabaree bira ol kutee jechuudha. Laal halee fakkeenyaaf halee kaaraansiin takka yookaan productiin tokko birrii kuma takka ture jenna. Ara dhufeeti birrii kuma lama dhaqee jechuudha. So break of structure jechuun piraayisa halee ture piraayisni irraa bira ol dabruu jechuudha. So guma hundaa laayina keerra kaata BOS nammaas laayina keeggamu gubbaatti jechuudha. Kuni eeriyaan kuni eeriyaa piraayisa guyyaa dabareeti. Kuni ammoo kan irraati jechuudha. So kan itti aanu down training kani piraayisa gad deemu jechuudha. Hoggaa maarkanni gad deemuuti. Fakkeenyaaf harree fura ilaalaa turre indeeksii jaamaa amma gaa forex irra ilaale yookaan kaaraansolee jechuudha. Tokkoffaa maarkanni gartee hoggaa ol deemu hoggaa gad deemu eessarraa eegala jenne haaya irraa eegalaa jenne. Asiin maal irra haaya piraayisaati. Asiin lawiidha. Asiin lawa haaya. Amma asiin maal qabnare BS qabna. Kana jechuun break of structure qabna. So high, low, lower high, lower low. Lower high, lower low. Break of structure jechuudha. So maarkanni maal nu godhare high irraa eegaleeti yookaan piraayisa olaanaa irraa eegaleeti xiqqaa dhufee jiddugala dhufee break of structure yookaan eeriyaa jiru san bira dabree deebi'ee maasisi gadaanaa dhufee akkasumatti lawa high si kannee lawa lawisi godhaa deemaa jechuudha. Hoggaa gartee gad deemu. Amma gaa dheengadda hanga maarkanni gartee hanga maarkanni jidduu kana jirutti maal jenne asiin maal jenne asiin sappoorti jenne. Asiinoo maal jenne resistan jenne kan gubbaa jiru jechuudha. So maarkanni amma jidduu kana jira. Eessa jiraree maarkanni? Kuni maarketa wanni kaandalli kuni information agartee maarketa qabeenii dhaabbatee hawaa piraayisa amma maarkanni jidduu kana jira. So hanga maarkanni gartee jidduu kana hin bahinitti support and resistance keenya as ta'a jechuudha. So maarkanni fuudhee maal sii godhare
amma break of structures hin qabnu kanya wannoota kana isinirraa irra remove godha hin qabnu amma kana. So maarkanni maal godharee price isaa ni jijjiirama. Sorry kunillee jijjiiraatu hin qabu. So maarkanni maal si godhe mare lower high si godhe duraan maal qabda high and the low qabda. Amma si godhe lower high akkana jechuun high laalama engadda maal jennee high irra olaanaadha elliin kuni high bakka bu'aa jenne. Amma kuni olaanaa kuni lowin isa high sanirra irra xiqqaadha jechuudha. Ammaasiis isa low irra price ni asii kuni irra olaanaadha jechuudha. So lower high jennaan. Hoggaa immoo hoggaa buulishii hoggaa maarkanni ol deemu maal jenneeni hoggaa maarkanni ol deemu maal jenneeni asiin low jenneeni asiin high jenneen asiin maal jenneeni higher low jenneen asiinoo maal jenneeni high jenneen. Amma echiin kun maal bakka bu'are low bakka bu'a maaliif low kanarra price asii kanarra irra olaanaadha. Amma gaa lowinoo maal bakka bu'a high bakka bu'a jechuudha. Maaliif price jiru kana fakkeenyaaf kaaraansiin takka yookaan doolarii tokko arra birrii 10 jira jennee asiin 20 jennee asiin 30 jenne. Amma gaa asiin meeqa jennee asiin 15. So wannoonni kuni akkanumatti hin taa'u wahii bakka bu'a. Irra xiqqaan 10 15 20 fi 15 jidduu 15 maalirree jiddu gala lawa haayidha jechuudha. Ammaasiis irra guddaan ookamere 30 haayidha jechuudha isa olaanaadha. So akkanatti hiikkaan isaa haamaa deema akkanumatti gartee hin taa'u. Ammaasii asumarratti eeriyaa kana maal jenneeni eeriyaa kana asirratti maal jenneeni asiin break of structure jenneen yookaan change of character ka jennuun san BOS jenneen maaliif price ni gartee duraan 15 fi 20 jidduu jiru jijjiirameeti 30 dhaqee yookaan maarkanni kuni direction isaa jijjiiree jira yookaan change of character ka jennuun. Amma gaa eeriyaa keenyatti deebina wannoota gartee fulaalaa ture sanii so maarkanni maal sii godhe support and resistance kee jidduu bira kute amma asiin duraan waan gartee qabee dhaabbatu jiruun sani jala isaati jechuudha. Kuni gubbaa isaati kan gartee resistance kan qabee dhaabbatu jiruun amma maarkanni maal godhe support bira kute amma support maal sii deebare price ni jijjiirame waan ta'eef yookaan ati naannoo san hin jirtu mire so maal ta'a resistance ta'e yookaan bakki duraan jala jiru gubbatti sii deebi'a jechuudha. So asiin resistance akkasuma break of structure qabda gaamma. Price halee ture kanarraa kuni bira sii dabre jechuudha. So maal qabda duraan high qabda low qabda lower high qabda maarkanni maal godhare amma lower low sii godhe jechuudha. Deebi'ee ammaasii maal sii godhe lower high sii godhe amma asirratti gaa sorry amma reefu duraan bakka tuni support ture gubbaadhaan resistant ture amma asiin resistant jennee support immoo maal ta'a as ta'a. Supporting kee ajjira. Maal taate
Supporting ke amma asta hanga markani hinjijjiiraminitti yookaan break of structures hin qabdu gaamma markanii jidduu tana jira. Eeysa as jidduu jira. As jidduudha jira jechuun laayina lamaan kana jidduu jira. So markanii maal godharee price isaa ni jijjiirame. So maal duraan low lower high lower lowii godhe jechuudha. So sistema kanaan deema wannoota gartee an amma irra isinii kaa'e kana yookaan lower lowii fi higher lowii fi kandala irratti laayina irratti hojjetteeti hojii mana trading view irratti kandala irratti illee hojjette jechuudha. Haala kamiin hojii manaa hojjete. Tokkoffaa markanii ol deema jennee up trainii dhamma kun. Kan up trainii low high low high. Asii maal qabda? B acid. Kuni up trained. So kan down trained ho. Kan down trained kuni kan up trained jenne market isa ol deemuuti. Kuni kan up trained ti. Kan down trained so maal qabda high low high low B S dha jechuudha. So har'a kanaan line irratti hojjetta asiin leave dhiisuu dandeessa support and resistance guyyaatti aanu laaluu dandeenya. Akkanatti hojjettee erguu qabda chaartii maali guruppii teessan irratti. Kuni hani down please kiyya screenshot gootanii argitanii beekadha. Kuni kan down training kun kan up training kan labba galaa hoo. Kan labba galaa guyyaa kana high and low hin qabnu jechuudha. Guyyaa kana markanii area kee kan support and resistance jidduudha deemaa oole jechuudha. Yookaan change of character hin qabnu. Akkanatti ergu qabda. Amma trading view gaadha. Maal jennee laptop irratti akkatti fayyadamne isin garsiisa. Amma gaawwannoota gartee online akkana goggodhu kanaan isin garsiisa. Eessaa baafatu tokkoffaa harka bitaa kana kaataagorii gamana jira. Harka bitaa kana dhufteeti qasxii xiqqoo takka bakka tana jira. Qasxii sana gattuyta oggaa gattuyte trail line waan jedhu jira. Trail line kana laal waan akka urjii takka jira. Add to favorite. So isii kana gattuyta oggaa kana screen irratti sii dhufa. Kan itti aanu tokkoffaa inni sun trail line tokkoffarra jira. Kan lammaffaa kan sadaffaadha kan afuraffaadha shanaffaa dhufte jechuudha. Shanaffaa qastuma xiqqoo takka jira gattuyta ichi booda gaddeemteeti bakka laayina gartee kana dhanquu qabu yookaan akka L kana haat hajuu tokko jira akkuma isa trail line favorite goote isa kanaas favorite goote jechuudha. Kan itti aanu kan irratti barreessinuun san hatii kana jechuudha. So tiin kun ifuufuu laalle kanuma isuma san jalatti aana qasxii xiqqoo takka jira. Inni nu kan ittiin barreessitu sanii on godhate jechuudha. Amma gaa waan kana maaliif fayyadamu? Warroota gartee aad godhatan jee kana tokkoffaa kan paat jedhu kana laayin akkana godhuuf fayyadamta. Kan trail linein bakka gartee break of structure fi wannoota garagara akkana keessanii fayyadamta. Kan itti aanu supportiif illee ni fayyadamta akkanatti keessee supportive resistance. Kan tii ammoo barreessuudhaaf
BOS kaa'uudhaaf isa gattuuteeti BOS kaa'uudhaaf kaan ammaasiisi maal kaa'uudhaaf ittiin barreessuu dhoggaa jennu gaawwannoota garaagaraa swim low jennee swim high jennee haya low jennee haya high jennee so wannoota kana ittiin fayyadamte jechuudha. Kana fakkaataa viidiyoo stop isiniif hin godhaa kilaasii irratti yoo gaaffii qabaattan gaafachuu dandeessan.